Abbo. Abbaa eenyu isin jaan abbo? Abbaa Mahammadi. Akkamitti qifni deebiftanii? Haaya. Ijoollee meeqa qabdan? 11 jira. Haalli jiru maal fakkaata caamsaan kun? Haaya. Haaya yaabo. Haalli nyaataa fi dhugaatiidhaa hedduu rakkisa konkoon amma. Ijoolleen amma isin gargaartu duraan isin Jirtu sun ni kutte. Irraa yaate. Baqa yaate? Haaya. Ol kutte karaan. Hawwaa keessa jirtan. Haaya aboo. Ammaa beelumaa akkanatti isin laaffisa. Akkuma amma ragaa bahaafii jedhan beelaatuutu akkanatti abboo keenya kana laaffisee jechaa jiranii beelti namaaf nafattu ijoolleen daa'imni dalageetiin fidaa dhiisii ta'e ibiddarra jirtu bilchaattu jirti eeggadhuun namaa nafattu namni ilmoo qabu ijoollee qabu ni beeka. Rabbiin hortee teessanitti jiruu teessanitti beela hin fidini. Rakkoon as jirtu tan beelaa tan dheebuudhaa hamtuudha. Uummata keenya bakka jirtan yoo teessan hin jirtan kan raftan dammaqaa kan teessan ol ka'aa kan ol kaatan deemaa uummata keessan kana dhaqqabaa waan qabdaniin Rabbiinis dirmatee akka dhaqqabu leelii dhaabbattanii Rabbii keessaniif boochanii akka Rabbii keessan kadhattan.